Harka fuunee kabajamtoota hordoftoota qophii ana dhufu OBN. Qophiin keenya ana dhufu warraa gibeen achi qaariidhaan gara biyya Abbaa Jifaaritti nu fudhatee imala. Biyya magariisaa jaalalaa fi tokkummaan kan keessaa maddu beektonni addunyaan kun akka jireenyaaf mijatu taasisanirraa kaasee akkasuma biyya bulchuudhaan adda durummaadhaan addunyaa irratti kan beekaman kan keessaa maddan Jimma keessatti argamu. Jimma Abbaa Jifaar. Jimma Abbaa Jifaar gaafa maqaa dhoofnu ammoo Yuunivarsiitiin Jimmaa yeroo hunda sammuu namaa keessaan nabamu. Yuunivarsiitiin Jimmaa beektota garaagaraa waggoota hedduudhaaf oomishuudhaan addunyaa kanaaf akkasumas Itoophiyaanotaaf waan gumaachee jiruuf galanni isaa guddaadha. Beektota yookaan hayyoota yuunivarsiitii kana keessatti hojii gurguddaa hojjetan keessaa har'a beektuu yookaan immoo hayyuu dubartii tokko qabannee dhufneerra. Hayyuu Profeesara jalqabaa Yuunivarsiitii Jimmaa. Egaa Profeesar Tsigee Katamaatti kan isaan jedhaman. Isaa wajjiniin har'a anaa dhufu jenneen keessummaa godhannee waliin turuudhaaf kunoo yaadneeti jira. Isin immoo haga xumuraatti yaadaan qalbiidhaan nu faana turaatiin hordofaa isiniin jedha. Profeesar Tsigee Katamaa egaa yeroo keessan aarsaa gootanii asitti nu argamu keessanii uffadhaa isiniin jecha mee Profeesar Tsigeen maatii akkamii keessatti dhalatanii kan jedhu irraa kaan? Maatiin ani irraa dhaladhe kaa maatii giddu galeessa ammas maras maatii barumsaan deeman yookiin barnoota illee qabanii miti. Maatiidhuma giddu galeessa irraa hin dhaladhe naannoo akkuma sila ibsitetti aanaa Hamdaa magaalaa Diksiis jedhamti. Profeesar Tsigeen egaa daa'imummaarraa kaasanii barnoota isaanii eegalaniiti kan isaan jiran seenaan isaaniis kan jedhu akkasii. Tarii maatiin waa'ee faayidaa barnootaa bareetuu laata gara barnootaatti kan akkasiin deemtan isin taasise? Isallee faayidaa barnootaallee wanti beekan hin jiru garuu ijoolleen yeroo umriin isaanii mana barnootaa ga'u dhiiras haa ta'u dubartiis haa ta'u inuma ergamu. Amma waggaa muraasa kuni gaafa ergan garuu kaayyoo godhatanii yookiin barnoonni fuuldura jireenya isaaniif ta'edhanii itti yaadanii miti kan mana barumsaa nu ergan. Tokkoffaa namumti barumsaan deemeetiin sadarkaa olaanaarra gahee isaan arganillee waan hin jirreef akkuma fakkeenyatti namumti kaasataniyyuu bakkee hin jirreetti akkasuma manni barumsaas akka carraa ta'ee iddoon ani itti dhaladhetti manuma keenya isuma bira barattoonni yeroo barataniin argina nus yoo barbaanne kutaa seennee hin baranna dhiyoodha manni barumsaas mana jechuun iddoon dhaladhetti garuu warri koo yookiin maatiin koo kaayyoodhaan barattee sadarkaa kanarra geessedhanii miti kan mana barumsaatti na ergan isaaniyyuu bu'aa barnootaa iyyuu beekan dhugaa dubbachuu sa'aatii sanitti. Manni barumsaa egaa sadarkaa tokkoffaadhaa kaasee egaa sadarkaa lammaffaatti achuma ga'ee Andaaroo maatii keessan bira ture laata? Kutaa tokko amma 8ti. San booda iddoo biraa deemameetiin baratama 9 amma 12 inni high schooliin iddoo biraatti deemanii baratu yeroo sanitti ammallee banameera amma preparaatorii jira amma yeroo sanitti yeroo nani baradhutti kutaa tokko amma 8 qofa kan manni barumsaa sun barsiisaa ture. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammas qophiin keenya na dhufu akkuma dhufetti jira keessummaan keenya Profeesar Tsigee Katamaati. Meekam sadarkaan barnoota keessan kamitti barnoota fudhachaa turtanii qo'attu yeroo sanatti? Barnoota fudhannaan koo sadarkaa xinnaatti jechuun sadarkaa elementariitti gaarii ture. Barnoota yeroo nu barsiisanis akkuma salphaatti naagala haaluma salphaadhaan fudhadha. Garuu itti kaayyeffadhee qayyabadhee sa'aatii itti dubbisan godhadhee hin beeku. Maatiin koos maatiidha kana kan baay'inaan namatti argisiisu. Isaanis waan hin beekneef wanni qayyabadhu wanni dubbisu tokko hin jiru garuu fudhannaan barnootaa koo gaarii waan tureef even sadarkaa kutaa tokko amma 6 yeroo keenya sanitti tarmiin jedhamu jira. Even kutaa lammaffaa otoo hin baratiniin kan kutaa 3 kutaa tokko seeneen lammaffaa otoo hin baratin kan kutaa 3 seene. Fudhannaan barnootaa koo gaarii ture elementariitti. Kuni ijjannoo fi cimina obsa
because kaayyoon qaba kaayyoo san bakkaan gahuudhaaf kan hunda ta'eetiin dabruun narra jira keessa koo waan amansiiseef. Namni jireenya isaa keessatti gammachuus gaddas dabarsaatti kan deemu isin immoo barnoota wajjin umurii dheeraa lakkoofsitanii kan isin as keessanii jirtanu mee jireenya keessan akademikaaliis haa ta'u jireenya hawaasummaa keessattis haa ta'u wanti isin gammachiisu maali? Ani gaa wantoonni na gammachiisanis baay'ee ta'uu danda'u haala adda addaatiin hin laala amma. Ani amma nama baay'ee ta'een hojjedha fakkeenyaaf akka haadhaatti gaheen qaba akka barsiistutti gaheen qaba akka qorataa nama laaboraatoorii keessa ooluttis akkas hoggansarras yeroo jiru haala adda addaa irratti hojii adda addaan hojjedha hojii adda addaa kana keessatti wantoonni na gammachiisan haalli isaanii adda adda hojii irratti fakkeenya akka barsiistuu tokkootti koorsiin barsiisuu barattoonni koo akka gaariitti yoo understandii godhanii amma sadarkaan ani barbaadutti yoo fudhatan akkana ani barbaadutti yoo reflectii godhan baay'een itti gammada akka haadhatti ijoollee koo jijjiiraman isaan irratti argu guddina isaaniitiin haalli isaaniitiin guddatan haalli isaaniitiin barumsa fudhatan sadarkaan isaan irra gahaa jiran yoon argu baay'een gammada. Hoggansa irratti illee fudhanni namoonni nan wajjiniin hojjedhu parallel ta'uu danda'a yookiin jechuun horizontaalii or vertikaalii warri wajjin hojjennu jiraachuu malu isaan wajjin haala tokkoon yeroo hojjennu viizinii walii sheerii goone mul'ata tokkoon yeroo sochoonu waan kaayyoo tokko galmaan gahuudhaaf hundi keenyaayyuu yoo tattaaffii goonu inni kun baay'ee na gammachiisa yoo haala tokkoon ispiriitii tokkoon hojjennu yeroon argu baay'een itti gammada akka carraatee kanaan naaf ta'eere yaada namoonni nan wajjin hojjechaa ture hundumtuuyyuu sadarkaa adda addaa irratti ispiriitii tokkoon hojjenna haala gaariidhaan walii gallee oliis gadiis akka gaariidhaan hojjechaa turre inni kun baay'ee na gammachiisa gama riisarchiitiinis eksperimentii guyyaa guutuutti xaaraa oolte halkan irra bultee yoo firiinsaa argitu isa caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru kana haala adda addaa irratti yeroo adda addaa irratti gammachuun isaa adda adda jechuu barbaadeni garuu wantoonni baay'een na gammachiisan jiru jireenya kiyya keessatti. Kan isin gaddisiisee kan inni itti gaddu jireenya dhuunfaa kiyya keessatti wanti akkas na gaddisiisu yookiin itti gaddillee hin jiru jechuun wantoonni yeroodhaaf wanni itti gaddi jiraachuu mala garuu akkatti baay'ee wanti yaadadhee itti gaddeeredheetiin kaasu baay'een jiru garuu jireenyuma hawaasummaa haaluma keessa jiraannu kan yeroon ilaalu wantoonni tokko wanti na gaddisiisan jiru fakkeenyaaf namoonni walii galtee dhabuun haala tokkoon wal jaalalli namoota gidduu keessaa dhabamuun nageenyi dhabamuun namoonni jaalala wajjin jiraachuu danda'an wantoota dhidhiphaa irratti wantoota xixinnoo irratti wal dhabuudhaan addaan fagaachuun kun har'a na gaddisiisa boruunsaa immoo na yaaddisa akkam ta'a laata boru ijoolleen keenya jireenya akkamii haala akkamii keessatti jiraatu laata an jedhu akkuma nama kamiyyuu kan na yaaddisu jira akka sadarkaa barattootaatiinis yeroo laallu amaloonni adda addaa yeroo calaqqisan hin argina inni kun isaa akka dhufe hin beeku garamitti akka dhaabbatus hin beeku garuu akkuma nama tokko baay'ee na yaaddisa nageenyan namoonni walii galanii haala tokkoon jiraachuu dhabuun isaanii akkuma biyyaattiyyuu kun waanuma mul'atu waan dhoksaa qabu miti inni kun baay'ee na gaddisiisa namoota rakkatan arguu caalamoo wanni baay'ee na gaddisiisu hin jiru walii galuu dhabuu keenyan haala salphaadhaan namoota gargaarree jireenya isaanii jijjiiruu otoo dandeenyu namoonni rakkinaan dararamuun isaanii na gaddisiisa haala salphaadhaan wantoonni fooyya'uu yookiin sirraa'uu danda'an tokko karaa malee akka maleedhaan yoo deeman natti dhagahama inni na gaddisiisa kuni jechuun jireenyuma hawaasa keenya keessa jirurraa malee dhuunfaadhaan baay'eellee waan gadda guddaan qabu. Egaa Profeesar Tsiggeen gara laafettiidha nama hedduudhaaf iyyuu gara laafu
firamiti ormaafu baay'ee dhamoo namni kan rakkatu barbaadanii nama rakkatees ijaan arguurra ofii isaaniitiif harsaa godhanii waa hundaan gargaaruudha kan isaan barbaadan jedhama. Kanaaf meesin tarii akkuma umriin achi fagaachaa deemen immoo Profeesar Tsigeen hojiima kana hunda dhiisanii iyyuu tarii ijoo namoota akkasii kanatti gargaaran hundeessuudhaaf fedhii qabu waan jirutu jira. Dhugaadha. Ani uumama kiyya ta'ee baay'eellee namoota wajjin interaaktii gochuullee hin danda'u jechuun callisuun filadha. Garuu keessi koo namaaf baay'ee jechuun nama rakkate arguu hin barbaadu. Nama rakkate argee rakkoo isaa yaaduu hin fedhu. Amma hin danda'een rakkoo isaa san fureetiniin rakkoon isaa sun furamee fi laaleetiniin irra dabruun filadha. Kuni maybe guddina koo irraa haala maatiin koo keessa turan irraa ka'ee ta'uu mala. Maatiin koo nama rakkate keessattuu iyyuu firri rakkate firri harki qalleeyyii kan hanjiru taanan rakkina isaa kan bahu mana keenyatti dhukkubsate taanan dhufeetiniin ciiseetiniin kan yaalamu mana keenyatti manni keenya ijoollee mana san keessa jiraata maatii mana saniitii fi firaayyuu addaan baasuun baay'ee rakkisa. Yeroo sanitti yeroo laalu bardaniin inni haadha keenya irratti buusu hojiin itti baay'achuun isaa maalmaansaa na gaddisiisa. Maaliif nama nutti guuran yeroo jedhu jira. Garuu adaduman guddachaa deemu adaduman ilaalaa deemu analleedha jiiniin maatii kooteedha ana keessas jira. Akkuma isaan namaaf gaddan akkuma isaan fira sassaabaniitiin rakkinarraa baasuudhaaf yaalii godhan inni sun na keessatti guddate ani nama rakkate argeetiin bira dabruun hin danda'u. Rakkatee miti namni tokko bakkee biraa ta'eetiin hin rakkate jedheetiin yaaduu hin danda'u. Amma hin danda'een waan hin qabu kenneefi yookiin wajjiniin rakkina isaa san solvii gochuudhaaf isam intanii jedha filadha. Even otoon ani maatii dhuunfaa kootii hin godhatin otoon ijoollee ofii kootii hin argatin obboleewwan koon kanan guddisaa ture. Obboleewwan koo akka carraa ta'ee haati keenya umrii ijoollummaa isaaniitiin kan boqatan maatiin ijoolleen ana irratti dhalatte obboleewwan koo akkuma jiran shanan guddisuun abbaa koo wajjin guddisuun carraa koo ture garuu hunduma isaaniiyyuu fudhee ana biratti guddatan anatu barsiise sadarkaa adda addaa irra ga'an barsiirraa eebbifamanis jiru biyya alaattis kan tajaajilaa jiran jiru. Jechuun anan barbaade otoon maatii dhuunfaa kootii ijoollee kooyyuun horatiin bakka akka isaan rakkatan haadha malee guddachuun akka cimu umrii isaaniin yaadeen ofitti fuudheetiniin isaan guddise. Gradually adaduma deemuun kaanis yoo rakkatu yoon argu gargaaruudhaaf fedhiina keessatti uumamu namni yoo dhaabbatee akkas qaama isaa hooqu yoon arge imimmaantu na'uudha. I don't know an uumama akkamii akka ta'e garuu waaqayyo na gargaaree akkuma isinis odeeffannoo isaa argatta fuulduratti yoo danda'e hamma hin danda'e humni kiyya na gargaareen namoota rakkatan namoota dararaman dandeettiin qabuun humnan qabuun qabeenyan qabuunis otoo jireenyi isaanii fooyyee nan barbaada fuulduratti illee waaqayyo na gargaare isa kana akka kaayyoo jireenya koo keessatti qabadhe tokkodha. Egaa isin sadarkaa dippiloomaa irraa kaastanii haga PhD'tti yuunivarsiitii Jimmaatti barsiisaa tajaajilaa dhuftanii as geessanii jirtu. Yuunivarsiitii baratan keessatti akkasitti tajaajiluun akkam carraa nama baay'een ta'u waan ta'eedhaaf maaltu isinitti dhaga'ama? Ani eebbifamuudha gara tokkoon hundi carraa akkanaa waan argatu natti hin fakkaatu. Ani jalqaba ergan dippiloomaadhaan eebbifamee yuunivarsiitiidhuma kanattiin hojii jalqabee dippiloomaadhaan teeknikaal asistaantii ta'een qacaramee yeroo adda addaa barnoota sadarkaa adda addaatti baradheeraa digirii jalqabaas lammaffaas sadaffaas iddoo adda addaas deemees baradhu asittis baradhu haala adda addaa sadarkaa adda addaatiin yuunivarsiitii kana tajaajile. Kanaaf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Anaaf mana koo lammataatti manni keessa jiraadhu mana koo dursaati akkuma nama kamiyyuu
anaaf mana koo lammataa biiroon koo akkuma mana kootti kan yaadu fiilingii akkasiin qaba baay'een itti gammadas eebbifamuudha jedheen fudhadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammas qophiin keenya na dhufu akkuma tuufetti jira keessummaan keenya Profeesar Tsigee Katamaati. Egaa Profeesar amma immoo gara qorannoo keessanitti ceena. Mee egaa qorannoo hedduu akka qorattanii bu'aasaas dhandhamattan odeeffadheen jira. Mee qorannoon keessan inni guddaa baay'ee gadi fageenyaa irratti xiyyeeffattanii qorattan maali? Qorannaan kiyya gadi fageenyaan dhibee busaa irratti kan iddoo adda addaatti haala adda addaa irratti kan inni hojjechaa ture keessaayyuu dhibee busaa akka qorichaan walitti qabatee dhibee busaa gosa adda addaatu jira. Ani xiyyeeffannaa kanan irratti godheetiniin hojjedhu isa Vivax Plasmodium Vivax jedhamu isa deebi'ee namatti deddeebi'u dhibee busaa deddeebi'uudhaan beekamu isarratti xiyyeeffannaan koo inni dhibeen kun jechuun parasaayitiin dhibee kana fidu haalli isaas adda amalli isaas adda ta'uun isaa namoota biyya keenya especially East Africa irratti warra argaman kana haala addaatiin hubuudhaan beekama. Afrikaa biraa yookiin naannoo biraa Afrikaa keessa yoo ta'u ilaalame baay'inaan hin jiru almost hin jiru jechuun hin danda'amu. Itoophiyaanonni maaliif dhibee kanaan adda ta'an maaf nu adda ta'aniitiin hubamna kan jedhu ka'umsi koo kanarratti gadi fageenyaan qorannaa adda addaa raawwataan ture kophaa koos miti namoota wajjiniin raawwadha. Inni duraa tansaasumtee dhibee busaa kanaa maal fakkaata biyya keenya keessatti eessa faatti argamaadha. Inni lammaffaa immoo haalli ittiin qoricha busaa gosa kanaatiif oolu akkamitti parasaayitiin kun rispoondii godha yookiin hammam qorichi kun fayyisuu danda'a kan jedhu gadi fageenyaan kanarratti qorannaa baay'ee goonee jirra. Isa kan amma babal'isnee sadarkaa biyyaattis kan hojjennu jira. Qorattoota biyyoota Afrikaa biraa keessa jiran keessattuu biyyoota Afrikaa torbarraa Itoophiyaa dabalatee 8 isaan wajjiniin gadi fageenyaan kanarratti kan qorannaa goonuu jira kan olaantummaadhaan hogganu yuunivarsiitii UK keessatti argamu. Kana gadi fageenyaan amma Central Itoophiyaa keessatti maal fakkaata efficiency'n qoricha amma itti gargaaramaa jiru kan jedhu gadi fageenyaan qorannaa kan hin gaggeesses jira kan maxxanfames jira kan akka inputitti World Health Organization kan fudhatellee jira. Isa kana han hojjenne jira jechuudha. Inni biraa immoo keessattuu amma yeroon PhD koo baradhu xiyyeeffannaan qorannaa kooti busaa fi caatiidha yookiin jimaadhaan walitti dhufeenya isaa namoonni akka carraa ta'e biyya keenya keessatti iddoo busaan baay'atutti namoonni jimaa kana qaamuudhaan beekama baay'inaan mul'ata. Walitti dhufeenyi isaa dhiibbaa akkamii fiduu danda'an jedhu isa kana gadi fageenyaan qorannaa isaa hojjennee jirra. Namarrattis hojjenneerra akkasumas hamtuuta yookiin experimental animal jedhamu isaan irrattis gadi fageenyaan hojjennee walitti dhufeenyi isaa namni caatii qaamu tokko hammam dhibee busaatiin hubamuu danda'a. Interaction gidduu lamaan jiru maa inni han jedhu gadi fageenyaan research irratti goone jira. Akkasumas immoo dhibeedhuma deddeebi'ee namatti dhufu jechuun busaa deddeebitee namatti dhuftu sun akka dhibee salphaatti kan laalamtu biyya keenya keessattis akkasumas addunyaa irratti illee garuu qorannaa nu taasisnee fi namoonni adda addaa biyya adda addaa irratti jiran taasisaniin dhibeen kun akka salphaa hin taane akkuma falciparum jedhamu Plasmodium falciparum jedhamu isa dhibee busaa mataa maal cinqillaa soofaa jedhama Amaariffaan akka sanii kan hubuu danda'u yookiin akka lubbuu namaas rakkina irra fiduu danda'u akka nama sajjeesuu danda'u kana nus riippoortii goonee jirra. Addunyaanis kana beekee kanaaf xiyyeeffannaa adda akka argatu goosisnee jirra jechuudha. Dhibeen deddeebitu tun Plasmodium Vivaxin inni biraa immoo kan amma hojjechaa jirru
dhibeen namatti deddeebitu tun plasmodium vivax namatti deddeebitu sababiin isaa akkuma qaama namaa keessa seenteen battaloon sanitti mallattoon argisiistu tiruu keessa seentee dhokachuu dandeessi. Yeroo adda addaati kan namatti kaatu fakkeenyaaf yoo namni qaamni isaa immunitiin isaa gadi bu'u nyaatan yeroo gadi bu'u yeroo fasting yeroo soomii maal akkasii jiru namatti deddeebiti. Isa kana amala isaa gadi fageenyaan qorachaa jirre beektota yookiin riisarcheroota Barcelonaa jiran wajjiniin achitti kan hojjennudha. Barcelona Institute for Global Health jedhamu riisarcheroota achi jiran wajjiniin amala busaa tiruu keessa turteetiin namatti kakkaatu maal fakkaatu fuulduratti vaaksiinii akkamii yookiin talaalli akkamiitu isa kanaaf uumamuu danda'a jedhamu gadi fageenyaan kan qorachaa jira jechuudha. Walumaa galatti riisarchiin koo kan fookasii godhu dhibee busaa kan namatti deddeebitu yookiin plasmodium vivaxidhaan kan dhuftu qorichaa walitti qabatee simptomii siivar kan jedhu fiduurran talaalliidhaaf immoo haala kamiin deemuun akka nurra jiraatu kan kana fakkaatanii fi warroota biraa busaadhaan walitti qabateeti kan gadi fageenyaan hojjechaa jirru. Yeroo tokko namoonni busaan qabe meetikootii koona dhukkubaa dhuka koo keessa faa kana keessa na nyaata maal jedhu. Tarii vaayirasii ishee kun dhukaan lafee keessa illee seentii laata? Amma hypothesis adda addaatitu jira. Duraan akkamitti yaadama jira keemikaalonni adda addaa isaan uuman erga qaama namaa keessa seenanii booda yaa reactioniin uumamaa saniin booda keemikaalli isaan uuman jira. Keemikaala santuyyuu qaama keenya keessa dhiigan yeroo olii gadi distribuutii ta'u mallattoo akkasii kan nurratti fidu godha. Amma kaasne malee riisarchiin keenya inni tokko dhiiga keessa qofaa miti. Kan busaan keessattuu plasmodium vivax kan jedhamtu tun kan tiruu keessa jiraattiin duruu beekamee jira. Amma tiruu keessa qofaa miti dhiiga keessas lafee keessa dhuka keessa seentee dhuka keessa turuus danda'uu ishee amma dhiyeenya kana keessa riisarchiin argisiisee amma gadi fageenyaan nus isarratti qorannaan gaggeessinu jira. In seenu dhuka keessa yookiin lafee keessa seenaniitiin turuus hin danda'u. Dhiibbaa immoo dhiiga blood cells production irratti illee dhiibbaa uumuu hin danda'u. Akka fakkeenyaaf lakkoofsi red blood cells akka xinnaachuun isaa mootuyyuu akka anemia faa waan akkasii faa nutti fiduu danda'u. Achi keessa immoo dhokachuun isaanii even namni tokko asii ka'eetiin otoo Europe or iddoo iddoo busaan hin jirre too deemeeyyuu achi keessa itti kaateetiin akka haaraatti dhibee haaraa yookiin mallattoo haaraa fichisiisuu dandeessi jechuudha. Kanaafuu namoonni dhibee akkasiitiin qabaman maal ta'uu qaba? Jarri akkamittiin iyyuu furmaata argachuu danda'u laata? Qorichi jira. Amma fakkeenyaaf qorichi kan kanaaf ta'u jira. Biyya keenyatti kennuudhaafis wanni nama rakkisu jira. Fakkeenyaaf amma vivaxii namni tokko akkuma dhukkubsateen beekamee qoricha san kennanii fi namni sun guutumaan guututti akka qoricha dhibee sanirraa bilisa ta'u gochuun hin danda'amu. Garuu qoricha san wajjin walitti qabataniitiin rakkinaaleen dhufan jiru. Namni tokko qoricha san fudhachuudhaaf ulaagaan wayii jira. Ulaagaan taa'e. Ulaagaa san immoo cheekii godhanii namichi dhukkubsate kun ulaagaa kana hin guutaa han jedhu inni teestingii mataa ofii barbaada. Teestingii sun yoo raawwate qorichi guutumaan guututti qaama keessaa nama balleessuu danda'u hin jira. Profeesaroota lamatu mana tokko keessa jira. Kun akka biyya keenyaatti tarii baay'ee babal'achuu danda'a laata? Carraan akkasiillee waan baay'atu natti fakkaatu maybe exceptional ammaaf exceptional jenna. Fuulduratti garuu namoonni akka keenya mana tokko keessatti profeesarri lama carraan ittiin uumamne hin jiraatu. Nulachuun hojjenna innis kallattii isaatiin hin hojjeta anis kallattii kootiin nan hojjedha. Akka carraa ta'e wal faana dhufe anis abbaan manaa koos nulachuu profeesara ta'anii garuu carraan ittiin
ammaaf hin jiru nu adda nu godhata biyya keenya keessatti biyya biraatti addanatti hin fakkaatu fuulduratti immoo biyya keenya keessatti illee namoonni akka nuyi hin dhabaman wal faana hojjechuudha. Kanaafuu ijoolleen keessan Profeesar Iskuweerii ta'uu barachaa jirtu. Ijoolleen keenya manirraayyuu akkamitti qopheessaa jirtu? Ijoollee keenya amma danda'ameen of ta'aniitiin akka guddatanii kan gochaa jirru of ta'anii inni guddaan nama ta'uudha. Waa hunda dura nama ta'aniitiin guddachuun akka isaanirra jirus kan amanu isaanillee akkasitti kan fudhatan. Waa guddaadha nama ta'uu jechuun sa'aatii ammaa kanatti eenyu akka ta'an of beekuun waaqa isaan uume sodaachuu safuu qabaachuun waan guddaadha. Ijoollee keenya amma dandeenyeen akkasitti akka guddatanii kan godhaa jiru. Gaafa kana goonu immoo nun ilaalu waan nu hojjennu ilaalu amala keenya ilaalu waa hunda nurraa baraatiin hin deemu. Nu otoo hin beekamin isaaniif akka fakkeenyaatti kan jiraannu. Sosochiin keenya guyyaa guyyaadhaan nu raawwannu hundi haasofni keenya hojiin keenya hundumtuu isaanii fakkeenya. Yoo akka maleetti akka fudhataman qabne tokkotti kan biheevii goonu ta'e ijoolleen keenya isuma nurraa fudhatti. Kanaaf amma dandeenyeen of taaneetiin hin jiraanna ijoolleen keenyas immoo isa sana akka nurraa baran yaalaa jiru. Kanaaf ammaa fi siyaasa sadarkaa adda addaa irra jiru umriin isaanillee garaagarummaa qaba xinnoo addaan faffagaatanii dhalatanii ishiin jalqabaa yuunivarsiitii jirti yuunivarsiitiin barana waggaa sadaffaadha meedisinii baratti ishiin lammaffaa kutaa 9 sadaffaan immoo kutaa 1 walirraa fagoodha. Profeesar Tsigeen jireenya hawaasummaa keessatti namoota deemuu saqanus akkuma saayinsii kana sirriitti xiinxalanii beekanu baay'ees ariifatanii namatti hin dhiyaatanii gaafa dhiyaatan immoo haadha baay'ee nama gargaaru kan jedhutu jira hawaasummaa kanarratti mee keessumaa social relationship kan jedhu kana keessatti maal nuun jettu? Hawaasni maana jireenya hawaasummaa ka'u akkuma nama kamiyyuu nan hirmaadha garuu hirmaannaan koo nama kaanii bal'aaf yookiin guddaa ta'uu dhiisuu danda'a garuu bakka hin barbaadametti bakka argamuun irra jirutti hinaafu akka nama kamiyyuu iddiriis nan qaba namni miidhame taanan namni dhukkubsate taanan akka nama kamiyyuu deemee gahee waan narraa eegamu godheetiin nan deebi'a garuu yeroo gahaa fi bal'aa waan hin qabneef akka nama kaanii baay'ee bira ture baay'ee wajjiniin turuus hin danda'u because waa hojii baay'een harkatti qabadha yeroo baay'ee hojii adda addaa wajjiniin waan biizii ta'uu fi kuni carraa naaf hin kenneen I don't know hir'ate yookiin hanqatee hin goone hin jedhu hin jiru garuu extreme illee deemu hamma danda'een humni kiyya danda'e yookiin yeroon qabuun waan gochuun irra jiru godheen dafeen kara hojii kootti deebi because yeroon ani qabu baay'ee natti dhiphata. Asii nan barsiisaa asii riisarchii jira amma fakkeenyaaf sa'aatii kana yoo fudhatte asii ganama argitan barsiisaan jira asii ijoolleen jirti ijoolleen maatiin daa'imman jirti asii riisarchiin hojjedha asii immoo barnoota ammas barachaa jira iskoolarshiippiidhaan iddoo biraan ture Barcelona Spainiin ture onlaayinii barachaa jira fakkeenyaaf amma kanarraa haftee ijoollee kan hundarraa hafteetiin extra taayimii argatteetiin social interaction irratti baay'ee nama jalaa dhiphachuu danda'a. I don't know yoo akka fakkeenyummaatis fudhatame gaariidha garuu gahaadhas jedhee yaadu hangaha akkan taanes kan na godhe immoo wantoota baay'ee al tokkotti hojjechuu waan irra jiruuf waan akkasii keessa waan turuuf yeroo baay'ee. Abbaa warraa keessan Profeesar Katamaa Baacaa fi isin guyyaa tokko yeroo isin eebbisantaniitu jira jedhan isin MA keessan isaan immoo PhD isaanii mee guyyaa gaafa sanaa maaltu isinitti dhaga'ame? Gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame
maastarsii koo yeroon eebbifamu inni immoo PhD isaati eebbifama ture. Waan addaati innillee akkuma Profeesarri lama mana tokko keessatti jiran inni kunillee waanuma adda ture. Lolachuu barnootarra turre innis anis sa'aatii tokkotti barannaa cima ture garuu jireenya irratti baay'ee dhiibbaa nurratti uume ispeeshaalii amma ana irratti baay'ee dhiibbaa uume ture. Innis hin barataa anis nan baradhaa ijoollee lama qabna yeroo san ijoollee lama. Ishiin tokkollee jabduudha ishiin lammataa amma xinnoo turte ji'a 4-5 taateetiin kan maastarsii kootiif yuunivarsiitii Finfinnee dhaqe. Amma isaan kana haandilii gochuun baay'ee cima ture. Garuu dabareedhaan gaafa tokko inni tureetiniin hojjetaa laayibirarii isaa ta'u laaboraatoorii keessa gaafa inni achi turu ani immoo manatti ijoollee qabuu maal jechuun hojii kiyya. Gaafa ani laayibirarii turu gaafa ani immoo alatti hojjechuun narra jiru inni immoo dabaree olii galleetiin aan hojjennu haa ta'u akkasumatti baay'ee successful ture baay'ee itti gammanne. Profeesar Tsiggeen yeroo MA isaanii baratan ijoollee 17 taataniitu kan isin barnoota MA keessan jalqabdan. Garuu isaan keessaa isin qofadha kan teessii keessan yeroon xumuree waggaa 2 keessatti yeroo isaa eegee kan xumuree kan jedhutu jira. Dhuguma yeroon maastarsii koo baradhu barnoota irratti keessattuu gaafa dabaree kiyya ta'e inni laaboraatooris ooluu jira buluu jira. Gaafa inni achi turu anatu manatti ijoollee qaba. Yoon ijoollee manatti qabu qayyabachuun barbaada garuu ijoolleen immoo nama hin qayyabachiistu. Kanaaf akka isaan hin argine dugdarra godheen fuulduraan immoo nan dubbisa. Namatti tolu gaafa inni jira hiixattee waraqaa afaan nama jalaa kuttii mataa garuu kaayyoodha. Kaayyoo bakkaan gahuudhaaf kana hunda ta'anii dabruun immoo dirqama. Akkasitti dhumee gaafa immoo koorsi warkiin dhumeetiin TCCtti dabarru TCC kun iddoo biraattiin hojjedhe. As Jimmatti deebi'ee as naannoo Sarboo kanatti as turuun irra ture naannoo 6-7 kiliinikii irratti hojjechaa ture. Yeroo san tootaaliin hojii dhiisee ijoollee qaba. Yeroo ani as ture fixeen deebi'ee gaarii ture. Hojiin isaa gaarii ture. Ijoollee qabatanii chaalenjii dubartummaa keessa ceetanii akkamitti namoonni 16 yeroo isaan xumuruu dhaban isin guyyaama jedhametti xumurtan. Isumayyuu immoo badhaasamoodha. Excellentiidhaanis ceetanii jedhan. Qorannoon gaafa sanaas immoo haga PhD keessanittis isin duukaa bu'ee baay'ee isin gargaaraa akka turedha. Illee dhugaadha. Dhuguma gaafa riisarchii koo asitti fixeetaniin deebi'een ijoolleen kun akka carraa ta'ee kan maatii horates anuma haati ijoolleetis anuma ijoollee san keessa jechuun ijoollee wajjin barannu keessa baay'ee naaf gaddu ani duubatti hafinnaa han jedhu naaf gaddu garuu kaayyoodha akkuma duudatti baadheetiin maaf hin qayyabadhe ani bee sadarkaa sanitti mindaan ani qabus yookiin mindaan abbaa manaa koo walirratti jireenyaaf nu hanqateeti miti garuu bakka gahuu qabu bakka yaadutu jira bakka san gahuudhaaf immoo yeroo san akkas ta'eetiin dabruun narra ture. Kanaaf karma hundaaniyyuu ittuma hin ciniinnadhe akka carraa ta'e TCC koos gaafan difeendii godhu excellentii ture. Gireediiwwan illee gaarii ture. Ani hin beekne because beekuun hin danda'amu sadarkaa maastarsii irratti waliin beeknu ka striimii adda addaati. Gaafuma eebbaatiin baree sadarkaa tokkoffaa ta'uu koo baay'ee gaarii ture. Inna riisarchiin yeroo san ani hojjedhe hanga ammaatti yeroo san ka'umsa naa ta'e koolaaboreeshinii adda addaa biyya alaatti illee namoota adda addaa wajjin walitti dhufeenya naa uume amma sadarkaan irra jiru irratti riisarchiin amma hojjedhuuf bu'uura guddaa naa ta'eera yeroo kan maastarsii irratti hojjedhe. PhD irratti illee akkasuma PhD irratti illee akka carraa otoon laaboraatooriin fixeen mucaa sadaffaa kan dhufte. Garaatti baadheen amma ji'a 7 kan laaboraatoorii cimaadha ka keemikaala adda addaa wajjin ekstiraakshini adda addaa wajjin baay'ee cima ture. Garuu gaafa daa'imti dhalatte immoo hojjechuun tootaalii immoo hin danda'amu. Akkasitti cinii danda'ee hamma ji'a 7 laaboraatoorii keessa turee fixeen dhalattee ji'a tokkoyyuu hin turre. Harka tokkotti daa'ima harka tokkotti laaptooppii qabadheen kan inni hojjechaa ture.
gaafa ji'a 5 ji'a 6 taatu ani PhD koo defendi godheera. Yeroo sanillee baachii keessa jalqaba ana kan defendi godhe. Yeroo University Jimmaatiif iyyuu ana kan jalqaba PhD defendi godhe. Ayyee Profeesarummaan sadarkaa xumuraati namoonni jedhanii ilaalan jiru. Isin garuu ammas Profeesara taatanii barachaa kan isin jirtan. Tarii gara fuulduraatti wantoota isin hojjechuudhaaf karoorfatanii adeemaa jirtan jira laata? Profeesarummaan sadarkaa dhumaati jedheetiin hin yaadu. Dhuguma akka sadarkaa barnootaatti yookiin sadarkaa guddinaatti akaadaamiksii keessatti yoo ilaallu sadarkaa dhumaati. Dakaa ka'ee namni ol levelii dhumaati. Haa ta'uyyuu malee dhumaa miti jedheetiin anaaf amma dhumaa miti. Umrii kanaan Profeesarshipii irra ga'eera jedheetiin hojii dhaabuun tootaalii waan hin danda'amne. Akkuma atillee sila kaastee even barnoota barachaa hin jira amma fellowshipidhaan fixaan jira almost waggaa amma February kana keessa almost fixee jira. Kun jechuun ergan Profeesara ta'e kun waggaa ta'uudhaaf deemaa miti still barachaa hin jira gana research amma energized ta'aniitiin yeroo itti hojjennu anaaf maybe umriin illee garaagarummaa uumuu danda'a namoonni tokko erga umriin isaanii deemee sadarkaa xurataa ba'uurra yoo gahan Profeesarship isaanii kan fudhatan isaaniif yoo akkasitti yaadan maybe hiikaa kennuu danda'a anaaf garuu jalqaba malee xumura ta'uu hin danda'u. Amma yeroo waa baay'ee hojjechuudhaaf itti kan keessattuu iyyuu tajaajila hawaasummaa adda addaa irratti yeroo nu itti hirmaannu yeroo nu hawaasa keenya itti tajaajilu yeroo nu barnoota ammaa baranne jenneetiin of harkaa qabnu namoota itti dabarsinu yeroo ijoollee duubaa dhufan itti barsiisnu experience keenya yeroo nu itti sheerii goonu malee yeroo itti waan hundu gahe jennu miti akkasitanii yaada. Ayyee Profeesar Tsigeen egaa barnootaanis muuxannoodhaanis yeroo dheeraa lakkoofsaniiti jiru. Bara isin barnoota jalqabdan sana yuunivarsiitiin biyya keenya keessa jirtu 2 already Asmaraan keessa biyya ta'ee baheera. Haromaayaa fi Finfinnee qofadha. Har'a yuunivarsiitiin akkasitti gaafa baay'atee dhaloonni har'a jiru kan bakkuma jirutti qeerraa ta'uun fagaatanii barnoota akkasittiin gunni argatu mee isinitti maaltu dhaga'ama? Kuni nu fayyadanii eegdaniittu? Kuni gammachuu guddaadha kan natti dhaga'amu. In dhufaa jedhaniitiin yaaduun kun waama guddina biyyattii wajjin deemu haaluma biyyi guddachaa deemtuun jireenyi namaas fooyya'aa deemu fedhiin namaas bal'achaa deemu wanta akkasii uumamuun waan hin hafne. Yuunivarsiitiin amma naannoo 50 waan akkasii ga'eera pablikiin kan mootummaa kan dhuunfaa otoo hin dabalatin. Kun jechuun biyyattii keenya namoota uummata miliyoona 100 ol qabduu fi gahaa miti ammayyuu baay'ee ekspaandii gochuutu irra jira kana caalaa baay'achuutu irra jira kana caalaa iyyuu eegama. Barnoonni ijoolleen iddoo isaanii iddoo dhaloota isaanii irraan fagaatiin barachuu danda'u regulaarii qofaa miti even weekendiidhaan galgala barachuun wanta carraan akkasii jiraachuun isaa waa guddaadha. Namni duraanii carraa barnoota iyyuu argachuun baay'ee cimaa ture. Amma garuu barnoonni hamma tokko gahaallee ta'uu baatu hamma tokko namni carraa barnoota argachaa jira. Otoo iddoo dhalate irraa hin fagaatin. Kwalitiin isaa hammamii akkamiin jedhu garuu wantoota baay'ee ku'eessanii nama godhan jiru. Fedhiin barnootaa ijoollee maal fakkaata fudhannaan isaanii hoo expectationiin isaanii hoo kan jedhu dhalootni ammaa kun isinirraa maal barata waan jiru kaasna keessumaa shamarran muuxannoo akkamii isinirraa fudhatu maaliif siyaasa keessatti dinagdee keessatti hawaasummaa keessatti nageenya biyyaa tiksuu keessatti illee dhiirris dubartiinis qixa hirmaachuu qabu. Hirmaachuu seegalaniiru garuu kana caalaa wanni eegamu jira. Kana ga'uudhaaf mee maal dabarsituuf isaanii? Barri nuti itti dhalannee guddannee fi itti baranne garaagarummaa guddaa qaba ijoollee amma jirtuuf warra dhiiraa fi haa ta'u warra dubartiitiif wantoonni baay'ee haalonni baay'een
iddoo itti mijaa'an haalli bakka mijaa'etti ijoolleen kan barachaa jirtu relatively jedhe isa yeroo nu keessa turreerra maatiin illee hamma tokko bu'aa barnootaas bareera hawaasnis akkasuma jijjiiramaa dhufeera kaleessi far'a tokko miti ijoolleen har'a jirtu warra nu kaleessarra fooyya'uu qabu han jedhu homaa gaaffii hin qabu dhiirafis dubartiifis kun tokko ijoollee shamarranii immoo wanti baay'een amma haalli mijaa'ee jira dur nuti yeroo barumsaaf iyyuu fedhii qabaanneetiin kaka'umsa godhannu namni nu deeggaruu iyyuu hin jiru barattanii eessa geessanii han jedhu kun baay'inaan kan duubatti nama harkisu malee fuulduratti kan nama oofu baay'een jiru amma garuu haalli jijjiiramee jira dubartiin takka nan baradha nan guddadha jennaan wanti fuuldura ishii dhaabbateetiin ishii dhoowwu yookiin ishii duubatti deebisu tokko iyyuu hin jiru kun kutannoodhaan ka'uudha kutannoodhaan fuulduratti deemuudha kaayyoo qabaachuudha maal ta'uun barbaada akkasuma dhalatanii guddataniitiin dabruu miti namni tokko akka namaatti jiraateetiin yoo dabru waan tokko ta'eetiin dabruutti irra jireedeetiin yaada seenaan illee waa tokko nama yaadachuutu sarra jira seenaa yeroo jedhu seenaa gadheedhaan otoo hin ta'in seenaa waan gaarii hojjetanii fakkeenya ta'aniitiin warra kaaniif jijjiirama biyyattii keessatti gahee isaanii taphatanii jireenya hawaasummaa keessatti siyaasa keessattis diinagdee keessattis wanti isaanirraa barbaachisu akka saba tokkootti wanti isaanirraa eegamu tokko gumaachaniitiin dabruutu irra jiran jedha kana ta'uuf immoo kaayyoodhaan socho'uudha akkasumaan dhalatanii guddatanii dabruu miti kan sila jedhetti namni tokko mul'ata tokko qabaachuu qaba eessan gaha maalan ta'a fuulduratti hoo maalan buusuu barbaada kan jedhu jalqabumarraa yaadaniitiin ka'uu namarra jira namni tokko asii ka'eetiin iddoo tokko gaheetiin deebi'uudhaaf yookiin waan barbaade hojjechuudhaaf dura maaliif akka ka'e maaliif akka deemu eessa akka ga'u beekutu isarra jira isa kana dhaloonni ammaa garam deemnaa eessa deemnaa maal hojjenna kan jedhu sirriitti yaadeetiin socho'uutu irra jira kun yeroo jedhu yaadanii yookiin akkasitti socho'an jechuu otoo hin ta'in jiru ijoolleen baay'ee ciccimoowwan boruuf kan biyyattii sanaa abdii ta'uu danda'an fakkeenyaaf gara teeknooloojiitiin innoveeshiniidhaan ijoolleen adda addaa kenna adda addaa qaban uumamaa jiru biyya keenya keessatti isa kana namoonni isaan ilaalu mootummaas ta'uu danda'a qaamni isaan ilaalu ijoollee kanas jajjabeessanii boru akkamitti biyya tanaaf kontribuushinii yookiin gumaachuu danda'an kan jedhu irratti yaadaniitiin kaayyoodhaan socho'uun barbaachisaadhaan jedha. Maarchi 8 yeroo waggaa waggaadhaan ni kabajama. Maarchi 8 kan waggaa waggaan kabajuu qofti gaadha jettu. Maarchi 8 bara baraanuu hin kabajama hin yaadatamaa. yaadannoo qofaan yookiin yaadatamee qofas dabuun irra hin jiru March 18 bara itti seenaa ta'ullee yaadutu nurra jira jedheetiin yaada fakkeenyaaf amma walqixxummaadha inni guddaan walqixxummaa kan jedhu walqixxummaan haala kamiin akkamitti han jedhu sirriitti yaadu nurra jira walqixxummaan waan gaariidha hawaasnis yookiin addunyaanis garasuma deemaa jira dhiirris dubartiinis walqixxaa'ee jechuun wanti isaanirraa eegamu gumaacha isaanirraa eegamu tokko equally biyyattii isaaniitiif hawaasa isaaniitiif buusuu qaban dhugaadha walqixxummaan kun haala kamiin han jedhu mootuyyuu yaaduun barbaachisaadha walqixxummaa qofa jenneetiin haasofnee dhiisuu miti walqixxummaan barbaachisaadha gaafa walqixxummaa jenneetiin yaannu immoo nu akka dubartiitti maal hojjechaa jirra gaheen keenya maali hammam taphachaa jirra kan jedhullee parallel laaluun barbaachisaadha ganaa March 18 bara baraan akkasuma yaadatameetiin dabruun isarra hin jiraatu jijjiiramuutu nurra jiraata jijjiiramneetiin akka barbaadame haala barbaadamu sadarkaa barbaadamu irratti ageenyeetiin mul'achuutu nurra jira wantoota baay'eedha kan masitti kaasuudhaaf illee kan nama rakkisan hammam dubartiin akka dhiiraatti yookiin bakka dhiirri gahee tokko geesseetiin kontribiutii gochaa jirti kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha waa baay'eetu jira gama liidarshiipiitiinis yoo fudhanne amma hirmaannaan dubartoota haa bal'atu haa cimu haa guddatu jedhama
okay dubartiin hirmaachuu qabdi guddachuu qabdi haa guddatu yoo directly dubartiidha kan guddattu garuu san keessatti wantoonni baay'een ilaalamu qabu jiru wanti duubatti dubartoota harkisan jiru wanti mul'anne kan dubartoota duubatti harkisan jiru isaan kana hamma danda'ameen dubartoonni ofirraa kuffisuu danda'uudha wanta duubatti isaan harkisan wanta bakka isaan gahuu barbaadan akka hin geenye isaan godhan maal jenna hidden obstacles wanti hin mul'anne fakkeenyaaf namni arguu hin dandeenye garuu dhiibban dubartootarra jiru jira isa kana amma danda'ameen dubartoonni ofii isaaniitii yoo danda'an ofirraa cabsuu danda'u yoo dadhabanis immoo akka hawaasni dhimma kana hubateetiniin irratti qabsaa'eetiniin jijjiirama fidu dubartiin adda duree taateetiniin ka'uutu isheerra jira maaliif hirmaannaan dubartootaa xiqqaate barnoota irratti maaliif xiqqaate diinagdee irratti maaliif xiqqaate leadership irratti hoggansa irratti yoo jedhameetiniin ilaalame fedhii dhabdeetii miti dandeettii dhabdeetii miti there are hidden obstacles isa san irratti dubartoonni cimaniitiniin hojjechuu qaba bara baraaniyyuu March 8 jedhanii dabarsuu odoon ta'in jijjiiramaniitiin mul'achuutu irra jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa walumaa galatti Profeesar Tsigee Katamaa wajjiniin turtiin nuti taasisne kana fakkaata egaa isaan muuxannoo isaaniirraas beekumsa hagammaatti horatanirraas waan isaan dubbatanirraa beekumsa guddaa akka argattan abdii qabna egaa qophii biraatiin haga walitti deebinutti nagaan turaas niin jenna ulfaadhaa.